Sargin ture beektaa raachuu koo akkuma siin jedhee ani ijoollee baadiyyaati akka kee magaalatti hin dhalanne. Ati waan hin taane maa nama haasofsiisu jaalatta garuu shallee. Haasa'e. Ah, Nuti Kallaan sargin ture beektaa. Sargiin gilee hamaamonni dhufu akkuma amma naannoo keessanitti agalgalee qabatanii akkanatti eegansanii waan sirbaa ashoo ashiraa jedhama beektaa sirba aadaatu gurbaa fuudhu faarfamaa eegan beektaa. Hawwonni gurguddoon kun gayyaa'ee dibbee kana tumaa ashoo ashiraa jedhaa gurbaa fuudhu faarsaa ichi siqamee eegama karaa sarganyaan dhufuun eegama beektaa taaqaallee. Andaandee yoo katamatti illee magaalatti illee dhalachuu baadiyyaatti dhalachuu baatte magaalaatti yoo xaalle gara baadiyyaa gadi babbaatame yeroo tokko tokko hin baatamu hin baatu. namba. Hin bahu yoo jette sirraa dhaabuu fi bara nama baadiyyaan beekne maal godhaa itti mayyade. Amma bee hawwanni gurguddaan kun akkasitti sirbaa jira. Mucayyoon hiriyyaa xiyyaa fiidee fincaan boqote bara hin dhuydi maal sakkaraa miti xajjiin garaa guute. Ayi fincaan miti dooktar jira. Maayin Dubbadhu adhuga. Deem. inna mucayyoon daa'ima beektaa fiidee hiriyyaadha wajjin waan jennu karaa keessa ciifte beektaa akkas fiidee bakka mana ijoollee dhaka ani duubaan fiigee dhufee qabisii irraa roree irra ciife beektaa. Yoo isilleen hin beektu anis hin beeku garuu maal beektaa sanaxaluu anaaf si agarsiisa isa amma doogistaayilii jedhamu kanatti fakkaata wanti guyyaa san ta'e. Minister. Isa amma waan guyyaa san ta'e yaaddu isa amma afaan faranjiitiin doogistaayil jedhamu kanatti fakkaata. Isiin fiidee ciifte. Anillee dhaqee gubbaa irra gachiise diigale. Kallaan haati nu argite beektaa sirba osoo sirbaa jirtu nu argite. Achuma maallaritti himtee dhufanii anaafisi qabanii anallee mallarii manatti nagalte isillee mana galanii doobbii beektaa doobbii isa nama gubu tokko. Dookistaa Hin beektaa doobbii. Waan asirraachuudhaan korfisiin dhugaa rabbi guyyaa na dhukkubaa oole bara. Waldaa na dhukkubaa oole do'ee oole. Qabbanni na dha'ee eda halkan. Hirriba keessaa bari ijoolleen. I don't live in Dubai. I live in Chad. Kallaan dhufan beeytaa. Anallee harmeen xiyya fuutee mana nagalatte. Isillee harmeen isii fuutee mana galatte manni walollaadha miire. Ante እናትየዋ ግፈኛ ቅስን ታተቹ ህርያ ወጅን ሉካ ከራ ኢሲን ሉካ tokko qabdee isin tokko qabdee doobbiin beeyta doobbii kana miila isii lamaan gara fan beeyta daabboo isii kana keessa gubadhee itti anin dhagaa beeyta malatti anillee gana akkasin na gubadhee harmenti jedhe amma gizee ol seenee barri isii natti cufattee wanta sa'aan hidhamtu jira gaadii sa'aan ilmantu jira isiin gaadii fudhachuu asii gola ol tartu an utaalee harkaa bahee fiige. Fiigee gisee an ala bahu hamaamonni kan. Jidduma kana abbaan kiyyallee dhufee fardarraa bu'ee dhaqee fardarra ijoollee kaanii deemuu jira fiidee dhaqee fardarra na kaayee wajjin galle boo'ee himadhee ilma kiyyana jalaan tuqin jedhanii inni itti ka'ee akkasitti dullaa jala bahee no. Akkasitti gaafaa isaanii istaayilii amma isin doogistaayilii jettan kana nuti gaafa xiqqaa taane mana sargiitti gochaa turre. Are you now?
Ani barsi argi ilaaleen soddaa qillee taamis hin jedhe bara. Ati biyyatti doogii naan Dabil guys. Guys, Dabil. Sanyii foroo naa godhaa guys. gaayis Maal dablee qilleetaamni? gaayis Qabsoo nuti bar irratti garafamnee tumamnee har'a bar isin doogistaa jettanii maqaa jijjiirrattanii. isin Dhaloota isin rukutamu. ummata keenya doogistaan barsiisuuf itti garafamtan miti baadiyyaa sana keessa. Isa amma qabsoo qilintoo fi qaallitti itti garafamu kana nuti haadhaaf abbaa keenyan garafamaa turre mana sargiitti doogistaa ni agarsiifne. Isheen yeroo ishee garafan waynee gubadheettee. Ati garuu hagos keentuu qabne miti kan kee akkas. Ani fiigee jalaa bahee gillee an bahee jedhu sargii galee abbaan kiyya bakka inni madheen irraa dhokke hin lolee. Ina mallattee malee bara otoo mallattu hagos kee. Jeefta sila. Harmeen xiyya faan aartu achi aarra nama dhiibtu siraan ajjeefte. Soddaan keenya soddaa qillee taamuun waan hundumaa waggaa torbatti jalqabe likiskisiin kunneen. Fuuna haadha koo kash labee kan argitani. Waggaa torbatti jalqabde likiskisiin kun. Oromoo buqqisuu biyya Makiin kee isaa. maal dhufuun jaadha? Ani hin beeku. Gaa'e sanyii foroo naa godhaa hundi keessanuu. Tee tulluu biyya olee kan ingili. Yoo hin gootee bara. Yoo hin gootee baatareef waan dhufaa jirtu seeyyaani maqaa yaamne. Eenyu maakiin Komentii siin barreessine? homaa naan barreessine nan ishee dabbaree masalee. Eunat waan nuti dabbiraalleeti. Kutaan itaan irra ija buufta dhugaa qabdi. Coonti yaamman akkasii waliin jiraatte obsa qabdi bara. Garaan dhugubdee barraachuu isii qofaan ana coggaaraan kiyya hundi nama daa'e. Maalan godhe aduu? Maalan godhe? Hin mul'attu. Ani mul'adhu. Gaa'e hundi keessan sanyii foroo naa godha barnata jechuudha. Sanyii foroo naa godha hundi keessan. 700 seenneerra. Sanyii nama 300 qofaan nama sanyii foroo naa godha mucaa tokko fara jiru kan kuma haa gootu. Sanyii foroo naa godha. Mucaa tokko fara jiru kana foroo naa godha akkaawuntii isaa doonee jalaa gubate. Namni 611 as jirtan sanyii foroo naa godha nama 300 qofaaf. Antee guyyaa kana na dhukkubee mana yaalaa dhaqee amma na dhiye.